Jiraatee fi jireenya isaa keessatti waan dhaga'ee fi argees kitaabaan barreessee dhalaa dhalchatti dabarsaa Artist Daadhii Galaan Wadaajoo. Artist Daadhiin sirboota isaa geerarsaan banaa nama geeraree hin quufnes. Impeeriyaalistiin erga darbee shute, Fiwudaalistiin jaraa tongeen nu rukute, Goofariif zawdii dibbi dibbii firaa, Sooshaalistii butee nyaatee sirni biraa, Diimoo diimaan kiraa abiyyootii bira. Kan orma fayyadu lammii isaa baqate, Gaaf tokko deebi'aa abjuu isaa fixate. Budeenni abbaan dhalchee yoo abbaatti bahe, yookaan gatiin qabu albaaqecha ta'e, bineensa labbarii wallaaleraa ta'e. Isa beekaa diduu beekaa of fakkeeche, yerootu deebisaa suuta bira geeche. Nama xurree maqee imallisa dhibee, seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Nama xurree maqee imallisa dhibee, seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Beekan sanyii abbaa abbaarraa dhalata, dabeerotuu dabee sanyii abbaa dagata. Dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu, karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu, karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Irra deddeebi'ee Aartist Tsaggaayee Daandanaa ilaalee sirbuu akka jalqabe kan dubbatu Daadhii Galaan, sirboota sayyooni sirbaa waltajjii irrattis ittiin nama bashaqqachiisa. Artisti Daadhiin sirba sayyoo "Gadde namummaa kootti" jedhu immoo akkasiin irra deebi'ee hojjate. Hojjachuu qofa osoo hin taane sirbi kun garmalee akka jaalatamus ni taasise. "Gadde namummaa kootti ergan turee of beekee, nan nyaadhallee nan dhugaa, umurii koon lakkaa'a keessa garaa of gubeeti, maal osoollee natti hafeen jedhamee uumamuu kootti gaddeeti, hubadhee of ilaallaan keessa barruu harka kooti, yaadni naa bu'uu didee buusee gaaraa gabbuusee yaadaan laphee of buusee, yaada kana naa hiikii namni Oromoo taate Oromummaa koo beekte." Gadde namummaa kootitti egaa tureen of beekee, nan nyaadhallee nan dhugaa, umurii koo lakkaa keessa garaaf gubeeti. Maaloo sollee nattafeen jedhamee gaafan ofii uumamuu kootti gaddeetiin, hubadhee of ilaallaan keessa barru harka kooti. Yaadannaa buudidee baasee gaaraa gabbuusee yaadan laphee of buuse, yaada kana naaf hiiki namni lammii koo taate Oromummaa koo beekte. Maal namarraa dhaladhee dhaloota koo morminee, jaarsa abbootii biyyaa beekaa hayyuu barsiisaa, kan tokkummaan nu dhibdee wal nyaannu maal mallisaa? Walii galtee dadhabnee mormii mormaa jedhamnee, jaarraa lakkoofna kunoo qomaa gadii hin qabamne. Ekeraan boollaa lolti lafee lafaa dubbatti, dhugaan hafnaa dhalatti. Walii galtee dadhabnee mormii mormaa jedhamnee, jaarraa lakkoofna qomoo qomaa gadii hin qabamne. Nutis walii morminaa deemsa duraa duubatti, ekeraan boollaa loltee lafee lafaa dubbatti. Kan keenya maal mallisaa? Maaloo qomoo qoma koo akkam godheen callisa? Dachee Liibanitti haadha isaa Addee Likkee Damisee fi abbaa isaa Galaa Wadaajoo irraa lafa seenaa qabeessaa fi qe'ee bu'uura gadaa Oromoo marfata dachee Liiban Laalibbataa Abbuu Seeraa fi Fuullee Odaa Nabee lafa yaa'ii Tuulamaa qe'ee seenaa qabeessatti yoo dhalatu, mucaan kun boru kana ta'a yookaan sana ta'a jedhee namni yaadee tokkollee hin turre. Waaqni garuu ni beeka ture weellisaan kun miiltoon isaa aartii akka ta'e. Yoo lafti barii didde sila, maaliif dhabamaa fadhe bira? Warri gamasii gamana, dubbadhu dubbii barana. Cirrifte dubbiin hubatte, maaliif obsiisaa gubatte? Iyyatti lubbuu callifte, dukkanni diddee farrifte. Meeqan rakkatee lafa barii eegaa kun si abdate, inni kutatee lafa barii eeguu jira falmate. Maaltu si qabee gombitii? Kottu saffisi, akkuma lukkuu jaarii itti buqqisii waarii. Akkuma lukkuu jaarii itti buqqisii waarii. Bakkalchi bahee bari'uuf duuba nan ga'ee goonni. Kutatee qeerroo wal ga'ee. Isa baranaa kutadhu goota abdadhu. Goonni falmataa dhiisaa dhumna maratee ciisa. Goonni falmataa dhiisaa dhumna maratee ciisa. Yoo lafti barii bari'uuf taate dukkana. Eenyutu bahee dubbataan eegin irrana. Lugnatu didee kadhataa goonni falmata. Qeerransa sanyii leencaa maaltu walirraa deecha. Qeerransa sanyii leencaa maaltu walirraa deecha. Artistiin kun sirboota namaa guungumullee sagalee namaa akkeessee hin beeku, istaayilii yookaan qooqa sagalee kan mataa isaatii qaba. Daadhii Galaan sagalee isaa ukkaamsee sirbuun quuqqaa garaa isaa fi saba isaa keessa jiru baafata. Gaaf kaan immoo sagaleen isaa bu'aa bakakkaatii lafaa nama kaasuu, gaaf kaan immoo yaa'a bishaaniiti nama hin quuqanii kiiloleedhaa soora yaadaaf qalbiitiin. Irri cincaa'ee gubate dhaqee haadhaaf abbaa boochisee darbiin fuudhee duulatti naqe. Fedhan gaafatu dirqiidhaan affata mallattoo loltuu wabiyyootiidha durarraa haadha dabbata. Kun affataan qabame kaan ijjetaan hidhame meeqan lubbuun dhabame dhalli jiruun kakame inni kun jiraa bu'aa qixa gatee maaltu dargiin hin kufaa jedhe tataaf duudhaan dubbate. Inni kun jira du'aa qixa gate maaltu dargiin hin kufaa jedhe tataaf duudhaan dubbate. Baala atara nan tarattara baala gabbisa maafan hambisa. Jechoonni inni fayyadamu daran waaltawaadha, ulfaatoodha, humna qabu. Gaaf kiitii immoo nama waraanuu, lafee namaa cabsu, gaaf kaan immoo aannanii nama qabbaneessu, ni miidhagu, sonaa fi siimboo hawaasaa qabu. Namni namarraa dhalate naman gurguru. Kunas nasnasii bilillee dhabne kan duru. Meeqatu qomoo daldalaa orma gabbara. Yoomafte dubbiin bara fi ammas jarana. Daldala garbaa, daldala garbaa. Maal sirni gurraacha nadhii jedhu kakate. Meeqatu didee bargamaan bahee baqate. Darri wal xaxee didichaa namni wal shakke. Maal barra akkasii koodee fi koodee wal danqee. Daldala garbaa, daldala garbaa. Meeqatu qomoo saba kaa nyaate gurgure. Dubbannu dhugaa dharatu kuffisa bulee. Daldalli garbaa nu gahee dhiisii kan duru. Maallaqni biddeen takkittiif nama gurguru. Dhiisii baranaa, dhiisii baranaa, dhiisii baranaa warri yaan taatu charanaa. Dhiisii baranaa warri yaan taatu charanaa. Barreessaa fi weellisaa Daadhii Galaan ogummaa qabu kanaan saba isaa qabsoof kakaasuu qofa osoo hin taane jabaa namaa hidhaa fi hiraarsaaf harka hin kennanneedha. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaatan maqaa mana hidhaa dinqa jira dogotaan isatu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofiisaa digirii 100 safara. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaatan maqaa mana hidhaa dinqa jira dogotaan isatu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofiisaa digirii 100 safara. Lafti kan qotee bulaa ta'e jedhee gaafa dargiin dubbatee dhoksaan taayitaarra qubate. Lafa gabbaruudhaaf hin beekna gibira inni kootadhaa lafaa ol lubute uummata beelli rukute. Waan hudhee fannisaa yoo dubbannee waan isa uummanni kana sodaa callisa dhala namaati jennu immoo kurrisa. Gaafa dubbiin affataa cimtu inni qootatu sabni kute qonnaa lafa amraashitti kenna. Gaafa dubbiin affataa cimtu inni qootatu sabni kute qonnaa lafa amraashitti kenna. Kooticha hurraa takka hunkurraa kooticha dhokke diimtuu bosokke. Ogeessi kun ogeessa cimaa fi qabsaa'aa ta'uun isaa kabaja inni ogummaa isaatiif qabuun ibsama. Gumii dagaagina aadaa fi afaan Oromoo manneen barnootaa keessatti adda dureen filatamuu irraa ka'ee ogummaa isaatiin Oromiyaa guutuuttis beekame. Meeqan lafa isaa dhabee rakkatee warshaan dureessaa biyya Oromoo fudhatee imimmaan hiyyeessaa cubbuu qabaa maayis nama qaqqabaa dureessi yoo lafa saba isaa fudhatu meeqa keenya kan garaan gubatu gaafii qabaa hiyyeessi garuun dubbatuun walaloo cimaa saamicha lafa Oromoo irratti taasifame balaaleffatu kan Daadhii Galaaniin barreeffamee sirbameedha. Weellisaa fi barreessaa Daadhii Galaan sirboota isaa kanneen akka Boottii Jilbaa, Jabaa Maaltu Jibbaan, Oromiyaa Muummee, Birbirsi Daraareen, Irreechi Gaafiin Qabaa fi Imimmaan Hiyyeessaa fa'aan kanneen har'a daadhii irraa adda ba'an hanga dhumaatti garuu kanneen Oromoo fi Oromiyaa waliin jiraatanidha. Yaa bariituu waa'een garaa koo, namni waan yaadu yaada qeerroo gubbaa garaasaa roorroo garaasaa dubbadhu baasii maal abbaasaa isa ciisee ciisaa garaachaa waan arge nyaatu waan arge baatu kan ufiisaa roobii fakkaatu tokko yoo tokko duuban dhiibee roorroon jabaatu dhibba nammaatu maalii koodeef koodee wal nyaatu. Namni waan beeku beeka beekii miidhaa komootaa roorroo lammiisaa dhiitameetoo maaltu walliisaa dhalataan laalee faana gootaa daandii kaleechaa kaayyoo kaleechaa kan wal waallee biitaa balleechaa kukkuluu iyyi iyyan daaqoo mee iyyan daaqoo mee iyyan daaqoo yaa bariituu waa'een garaa koo. Kennaa fi dandeettii addaa kan qabu Aartist Daadhii Galaan goota istiidiyoo qofaa miti, si'eessaa waltajjiitis. Walaloon sirboota isaa kan darbe gola seenaa keessaa baasanii namatti himu, kan har'aas namatti agarsiisu, egeree Oromoos ni raagu. Daadhii Galaan mana hidhaa keessatti hiraarsaa ulfaataa isaa fi jaalota isaarra ga'aa ture erga sirriitti dhamdhamee booda sirba isaa Doboqaa jedhuun akkasiin hiraarsaa jarreen mana hidhaa sana ibse. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaatan maqaa mana hidhaa dinqa jira doboqaan hidhatuu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofiitaa digirii 100 safara. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaatan maqaa mana hidhaa dinqa jira doboqaan hidhatuu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofiitaa digirii 100 safara. Bara 2000 asitti sirboota ammayyaa, aadaa, qabsoo, irreechaa fi kanneen biroo 15 ol kan hojjete Aartist Daadhii Galaan Wadaajoo kitaabolee kanneen akka Aangoo Sanyiin Dhaalan, Boolla Nugusa Nyaate, Liiban Liibiyaa Taatee fi kanneen biroos barreesseera. Artistiin kun ilmaan ishee 28 fincila diddaa garbummaa irratti kan dhabde Liiban jajuu fi gootummaa ishii leellisuun alatti guyyaa tokko lafaan dhuurri isaa itti bu'ee komachuu baatullee dacheen Liiban garuu garaatti jabaattee Daadhiis nyaatte. Tollii fi galanni Daadhiis dhama raasuu ta'e. Finni gaamoo 300 taree maafaa lagaan nu itti dabare gootaa miti yartuu xibatama roorroo mannaa du'uuf filatama roorroo mannaa du'uuf filatama. Gaaffiin biyyaa biyyee nutti naqxu yoo bakkeedhaa tommee ka'e martu dhiisee didee kan orma gabbaru duutiin ooltu guyyaa tokko faru duutiin ooltu guyyaa tokko faru. Aangoo aangoon jaraa jaree itti ta'e meeqa dhiisee biyyaa ba'ee ka'e aangoo se'ee kan waanjoo qabame meeqa du'ee biyyootti makame maaliif malaan awwaala nu qotu eenyu dhiigee kan eenyu boqotu meeqa sobee sobaan nama ta'e yoo mataan dhiiban bokkisu ka'e roorroo roorroo jibbee sanyii nama jaba dhiiqeeffadhu kormee sin dhaqqaba goota dhiistee lugnarra butatta maaliif sodaan garaatti hubatta duutiin oltu lubbuun du'a naftu maaliif sodaan kan orma gabbartu gootaaf lugnaan biyyeen hin tuffattu haadha dhiiraa lakkiin dahiyyattu haadha gootaa lakkiin. Daadhii Galaan du'a hin taane du'uus awwaalchi isaa garuu kan gootaa ture. Sirna awwaalchaa Daadhii kanarratti artistoonni Oromoo fi hiriyoonni isaa akkasumas qaamoleen garaagaraa kan hirmaatan yoo ta'u, gootummaa fi dandeettii guddaa Daadhiin qabu erga ibsanii booda akka maleetti du'u Artist Daadhii Galaan Wadaajoo balaaleffataniiru. Qabsaa'aan ni kufaa, qabsoon itti fufaa, kabajnii fi ulfinni kan aartii Oromooti. Samii siinan ooda, dachii siinan ooda. Ati heeran qabdu maaliif dhabde hooda? Waaqayyo maal goone, maali badiin keenya? Maali maaliif bishaan ta'e dhiigni ol deemtuu keenya? Maal jennee dubbannu atumti nuu hinta? Aantee kee fira kee wal jettee dubbatta. Hiriyoonni kan kee iyyanii gadoodan, jaallan kee kan qabsoo mataadhaa hadoodan. Aanteen gaafa aartii guddaa fi xiqqaattu du'a kan kee kana meeqamiin fudhatu? Daadhii heera uumaa jennuu du'a kee kanaanis jedhee haa fudhatu firaa fi aanaanis. Nutti himi daadhoo jabaa koo abbaa firaa amanuu dadhabni namuu ija hiraa. Sansalanni diinaa shiboon karchalleetu takka sin dandeenye reebicha lagaatu. Hidhaan dukkan keessaa bara badduu sanuu daadhiin kuffisne roorroo yeroo sunuu. Maaliree qeerransoo kiloolee koo sookoo yartuun akkamitti si nyaatte daadhoo koo. Hiibboo nutti ta'e firriyyee gadoode, maatiin mala dhabe, obbolaan hadoode. Mee immoo maal nuun jette? Mee immoo maal nuun jette? Maal immoo dhaammatte? Hafuura dhumaatiin maal immoo dubbatte? Eenyutti dhaammatte? Fira waa nuun jedha. Onneetu nu cabe. Kan du'e Daadhiidha. Harmee keef waa dhaamtee olman ishee kana gadaamessi haadhaa obsaaree miilana. Koodee koo, hiriyee ol dhufaa, xobbee koo. Du'a kan kee obsuu dadhabe garaan koo. Liiban Liibiyaa taate kan jette dhuguma, qe'een kee haannuraa si nyaatte kaasuma. Aartinoo maal jette olman ishee hanganaa? Gumaata kee sana eenyurraa arganna? Boolla nugusa nyaatte, aangoo sanyiin dhaalamte. Sadeessos dhuguma Liiban Liibiyaa taate. Sagaleen kee dhangaa kilolee marartee, gaaffiin qaban jennee deebiisaa argattee. Egaa Daadhii kiyya gameessa kutattu, du'a sin oolchinu, maal goona hundattuu. Dandeessaa reebaa biyyee hamtuu sana. Tarree goototaatti makami siin jenna. Ati yoo na diddes dhaamsa koo naaf baadhu. Goottan biyyaaf kufan nagaa naaf gaafadhu. Firiin keessan ga'ee ija baase jedhiin. Kaayyoon keessan kalee hin maseenne jedhiin. Dhaamsa koo naaf baadhu, goottan biyyaaf kufan nagaa naaf gaafadhu. Firiin keessan ga'ee ija baase jedhiin. Kaayyoon keessan kalee hin maseenne jedhiin. Eebboo naaf dubbisi kutattuu akka kee. Usmaayyoos Mustafaa warra sabaaf kufe, maaramee kutattuu Yoosef hin dagatin, jaallan biroos laali, hundaa hin hanqatin. Deebiin gaaffii keetii achi jiraa laata? Jaalnadhii Gammadaa wayi achitti argatta. Dachii irraa ni soqna. Ati achi gaadi, xobbee sabaaf cabe egaa nuuf barbaadi. Galaan kee hedduudha. Kan nu biraa qabdu kilolee muuziqaa barruulee katabdu, yoomuu si yaadanna, siidan kee nu keessa. Guyyuu siin dhaadanna, hojiin kee nu boonsa. Biyyeen galabooftee sitti haa salphattu, boolla ati ciistu daadhiin itti haa guutu. Daadhii Galaan jechuun ilmoo kiyya jechuu hin danda'ama. Maaliif, mucaan kun mana barumsaa Dhaankaakaa jedhamutti barataayyuu waggaa 11tti hin bare. Gumii afaan Oromoo keessa jiraayyuu achitti argeetan muuziqaa calqabsiise. Mucaan kun maatii dhalettaanii anumatu akkuma ilmoo kiyyaatti lakka, akka artistiitti iyyuu miti. Kan ilmoodhuma kiyyan dhabe jechuun danda'a. Ajjeechaan kun Daadhii Galaan irratti miti kan raawwate, uummata Oromoo irratti raawwate. Maaliif, artistii jechuun kan uummataati. Beektota hunda caala namni artistii hawwatee kan laaluuf kan uummataa waan ta'eef, mootummaanii fi qaamni seeraa akkaataa inni ittiin qophaa'ee hoteela kana heebba baadiyyaa keessatti birrii 80,000 baadiyyaa keessatti kanfalanii waaman, baadiyyaa keessatti dhiisa, magaalaa keessatti 80,000 kanfalamuu fi ta'e jedhameetuyyuu maallaqni itti qophaa'amee waamamee fi godhame kuniyyuu waan nama shakkisiisudha. Kanaafuu qaamni seeraa, nutis karaa waldaa qabna, waldaa artistootaa qabna, abukaatoo keenyaan qabna. Duukaa buuna. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi poolisiin Oromiyaa sirnaan waan kana qoratee dhimma kanarra qabee calqaba abbaa qophii kana qopheessee baadiyyaa sanatti waame sana nu gaafatuudha qaba jenna. Du'a mucaa kanaa kan dhufne ofii keenyaa baane malee Daadhii fi miti. Borus Hacaaluu ajjeesu, borus Ittiiqaa ajjeesu, borus ijoollee keenya, ijoollee kana nu jala ajjeesu. Maaliif du'a jennaan, Oromummaa waan dubbate waan biteef. Qabsaa artistii miti kun, qabsaadha laal. Qabsaa ajjeesuu dhiitiiti ija takkaan laaluyyuu hin dandeessu. Uummata Oromootiif qabsaa du'e laal. Akka kan ajjeeftu dhiistiiti garagaltee iyyuu laaluu hin dandeessu. Kanaaf akka qaldiitti kan wal dhiifamuu miti jechaadha. Ijoogummaatiin barreessaadha. Walaleessaadha. Inni anaaf jechuun beekaadha. Inni anaaf jechuun nama seenaati. Inni anaaf jechuun mucaa ol guddattuudha. Seenaa kitaaba inni barreesse keessatti, kitaabotni isaa keessattis ta'e sirboonni isaa guutummaan guututti sirboota seenaa qabanidha. Sirboota hiika qabanidha. Inni kanaaf nuuf hiikadha. Daadhii Galaan ana hiriyaadhasi, maatiidhasi, reedi akkuma walii galaatitti anaaf obboleessa jechuu danda'ama. Eega wal barrees karaa waggaa 10dha. Daadhii Galaan nama baay'ee walitti dhiyaannu, ana bicha oduu hin ta'in obboleewwan kootiin, maatii haadha abbaa kootiin ayyaan dhoggaa dhufe sagantaa hin qopheessinaa, akka baandii keenyatitti jala bultii dhufee nu bira bulee, nu bira oolee, torban tokko ta'ee, torban 2 maatii tokko kan obboleessa tokko qaba Adaama Finfinneerraa jedhee an dhufu mana kooti. Mana kiyyas mana maatii kootis jechaadha. Ani akka waliigalaatitti Daadhii, artisti Daadhii Galaan anaaf waa hundaa hoo rakkate ana biraa iccitiis waan hundaa anumaan mari'ata. Oromoon nama seenaa. Nama aartii Oromoo iddoo tokkoon ga'e. Sirboonni isaatis akkuma beektuni sirboota qabsootiin calqabee amma yeroo amma bara boqotuu kanatti sirboota qabsootiin albaba isaa Imimmaan Iyyeechaa jedhurreen kitaaba isaatirreen baruma baranaa bara 2011 kana eebbisiise. Ani Oromoon nama guddaa dhabne. Egaa maal godhuu danda'an? Gumaasaa Rabbi nuuf haa barbaadu. Rabbi bichaas miti. Uummanni naannoo Liibanis naannoo inni itti dhalate, naannoo inni itti du'es, naannoo inni itti dhalates tokkuma. Poolisii wajjin ta'anii nurreen immoo akka artistiititti nama isa ajjeese kana to'annoo jala akka oolu tattaaffii guddaa godhuu qaba uummanni naannoo kanaa. Jaarsaa, jaartii, qeerroo, qarree utuu hin jedhin jaroonni kun akka to'annaa jala oolan xaxxaarrii lifaatii guddaa godhuu qabnaan jedha. Daadhii Galaanaa fi hiriyaadha. Hiriyaa bira darbee Daadhii Galaanaan qabsoo keessatti qabsaa ilma Oromooti. Akka artiistii tokko bichaa odoo hin ta'in akka qabsaa tokkottan isa ilaala. Har'a qeerroo tokko dhabne, nama jabaa tokko dhabne. Kan ammoo yoomuu qeerroon Oromiyaa gumaa isaa hin baasu jedhee abdiin qaba. Bakka jirutti namticha kana seeratti akka nu dhiyeessan, akka seeran to'annoo seeraa jala oolee arguu fedha. Uummata kana bu'aa oole. Dachee Oromiyaa bu'aa oole. Kana isaan duras san godhaa turan. Har'as nurraan cinnee jechuudha kun. Itti yaaddamee natti fakkaata malee dachee qa'ee abbaa isaati irratti bakka itti dhalatetti du'uu hin qabu iyyuu Daadhii Galaan. Odoo yeroo san yeroo diinan diinni isa reebu san du'ee raate nan gaddisiisu. Daadhiin kanuma laphee isaa rukutamu qofa argine. Xiitiin kun dogoggora miti. Daadhii ilaamanii rukutan. Daadhiin harka diinatu nyaate. Daadhiin rasaasa tokkoon deebii tokko jecha tokkoon hin dubbatin, nagaatti illee oduu hin jedhin dhiiga natti agarsiise. Daqiiqaa 2 illee oduu hin turin daadhiin harkatti kufee du'e. Daadhiin akkuma dhaammate, daadhiin akkuma boo'etti Liiban Liibiyaa isaa taate. Daadhiin dogoggoraan hin duune. Impeeriyaalistiin erga darbee shute, Fiwudaalistiin jaraa songeen nu rukute, goofariif zawdii dibbi dibbii firaa, sooshaalistii butee nyaatee sirni biraa, diimoo diiman kiraa abiyyootii biraa. Kan orma fayyadu lammii isaa baqate, gaaf tokko deebi'aa abjuu isaa fixate. Budeenni abbaan dhalchee yoo abbaatti bahe, yookaan gatiin qabu albaaqecha ta'e, bineensa labbarii wallaaleraa ta'e. Isa beekaa diduu beekaa of fakkeeche, yerootu deebisaa suuta bira geeche. Nama xurree maqee imallisa dhibee, seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Nama xurree maqee imallisa dhibee, seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Beekan sanyii abbaa abbaarraa dhalata, dabeerotuu dabee sanyii abbaa dagata. Dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu, karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu, karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Dhiira garaa kutattee kutata lammi, callisee bulee gowwaa fe'a namni. Kan ittoo alagaa okkoluu fayyu, isa dhugaa dubbatee borrisee hayyu. Dhiira garaa kutattee kutata lammi, callisee bulee gowwaa fe'a namni. Kan ittoo alagaa okkoluu fayyu, isa dhugaa dubbatee borrisee hayyu. Kalaan baadirree dirra kaleessa, kalaan baadirree dirra kaleessa ragaa situ ta'e, ilma abbaa wallaalame kunoo nutti ka'e. Kan garaa baraa barumatii kan, kan garaa baraa barumatii kan barruu bira gahe, baddiluun cittoo irratti fantoo nutti ta'e. Yoo galtuun diddee sirratti baachuu, yoo galtuun diddee sirratti baachuu abbaa dhalchee mamte, ittimii ofaa hubachuu bakka argamte. Yoo galtuun diddee sirratti. Sirratti baatu yoo galtuun diddee sirratti baatu abbaa dhalchee mamte ittimii ofaa hubadhu bakka argamte. Dhalaan baadirree dirra kaleessa dhalaan baadirree dirra kaleessa ragaa fitu ta'e jarrabbaan wallaalame kunoo nutti ka'e. Nu rakkoon qabdee rakkate dhiirri nu rakkoon qabdee rakkate dhiirri ittuu cima malee hardhallee hambaartu nu mormaa jarri kalee. Nu garaan obsee dadhabe maayi nu garaan obsee dadhabe maayi dubbiin ifaafama. Mafsanyiin abbaan qabne abbaan nutti ta'a. Amma saafintiin irratti faarsu. Ammoo kaanintiin irratti faarsu hafteen jara kalee. Hardhallee iyyaa jira gulguun nama qalee. Garaa fi baraan baraan lakkoofnu. Garaa fi baraan baraan lakkoofnu lakkoofsi nu gahe. Numatu walii morma silaa morma ta'e. Kan garaa baraa baruma beeka. Kan garaa baraa baruma beeka baruu bira gahe. Kan lammii wal nyaatu nu dhibee farra ta'e. Bara lammii rakkatee beelatti mufe mikanyaas maachii duubata dhufe namni mujjaa nyaatee beela rakkate bara hongee shankutee seena cubbate. Jarri sanyiin aangoo dhaalan dabare inni kunoo booyee boochise malee kan arbanyaa baandaan beekee wallole bara dhugaan daaqee sobatti tole. Kan bara sii kaasee kan bara lute tokko ka'ee muudaa yoo tokko kufe inni humnaan baay'ee bokkise kalee warra dubbiin aangoo dhagatte malee. Ilma abbaa yaamuu yoo ilma ta'e ifachaan seeraa seeratti ba'e harma hodhaas taanaan seera tutuma maaliif sobaan boochee duuta hunduma. Namni sobaan ililchee haqatti ni isa darbee deema wanni kamiyyuu inni dhugaa daaree deemu ulfina maaliif lammii maaloo maa wal jibbina. Isa dhugaa aaree keechi gubate akka sanyiin aangoo dhabee qubate isa dhugaa calliftee eenyutti hima abbaaf ilmaan boonnee dhufne bitima. Dhugaa calliftee eenyutti hima abbaaf ilmaan boonnee dhufne bitima. Qoratee fi jireenya isaa keessatti waan dhaga'ee fi argees kitaabaan barreessee dhalaa dhalchatti dabarsaa Artist Daadhii Galaan Wadaajoo. Artist Daadhiin sirboota isaa geerarsaan banaa nama geeraree hin quufnes. Impeeriyaalistiin erga darbee shute Fiwudaalistiin jaraa songeen nu rukute Goofariif zawdii dibbi dibbii firaa Sooshaalistii butee nyaatee sirni biraa Diimoo diimaan kiraa abiyyootii bira Kan orma fayyadu lammii isaa baqate Gaaf tokko deebi'aa abjuu isaa fixate Budeenni abbaan dhalchee yoo abbaatti bahe yookaan gatiin qabu albaaqecha ta'e bineensa labbarii wallaaleraa ta'e. Isa beekaa diduu beekaa of fakkeeche yerootu deebisaa suuta bira geeche nama xurree maqee imallisa dhibee seenaa jajal'isaa xurii itti dibee nama xurree maqee imallisa dhibee seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Beekan sanyii abbaa abbaarraa dhalata dabeerotu dabee sanyii abbaa dagata jawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu karaan harkaa badaa duraa duubni raatu jawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Irra deddeebi'ee aartist Tsaggaayee Daandanaa ilaalee sirbuu akka jalqabe kan dubbatu Daadhii Galaan sirboota sayyooni sirbaa waltajjii irrattis ittiin nama bashaqqachiisa. Artisti Daadhiin sirba sayyoo gadde namummaa kootti jedhu immoo akkasiin irra deebi'ee hojjate hojjachuu qofa osoo hin taane sirbi kun garmalee akka jaalatamus ni taasise. Gadde namummaa kootti ergan turee of beekee nan nyaadhallee nan dhugaa umurii koon lakkaa'a keessa garaa of gubeeti maal osoollee natti hafeen jedhamee uumamuu kootti gaddeeti hubadhee of ilaallaan keessa barruu harka kooti yaadni naa bu'uu didee buusee gaaraa gabbuusee yaadaan laphee of buusee yaada kana naa hiiki namni Oromoo taate Oromummaa koo beekte. Gadde namummaa kootitti egaa tureen of beekee nan nyaadhallee nan dhugaa umurii koon lakkaa keessa garaaf gubeeti. Maaloo sollee nattafeen jedhamee gaafan ofii uumamuu kootti gaddeetiin hubadhee of ilaallaan keessa barru harka kooti. Yaadannaa buudidee baasee gaaraa gabbuusee yaadan laphee obbuuse yaada kana naaf hiiki. Namni lammii koo taate Oromummaa koo beekte. Maal namarraa dhaladhee dhaloota koo morminee jaarsa abbootii biyyaa beekaa hayyuu barsiisaa kan tokkummaan nu dhibdee wal nyaannu maal mallisaa. Walii galtee dadhabnee mormii mormaa jedhamnee jaarraa lakkoofna kunoo qomaa gadii hin qabamne. Ekeraan boollaa lolti lafee lafaa dubbatti dhugaan hafnaa dhalatti. Walii galtee dadhabnee mormii mormaa jedhamnee jaarraa lakkoofna qomoo qomaa gadii hin qabamne. Nutis waliin morminaa deemsa duraa duubatti ekeraan boollaa loltee lafee lafaa dubbatti. Kan keenya maal mallisaa? Maaloo qomoo qoma koo akkam godheen callisa? Dachee Liibanitti haadha isaa Addee Likkee Damisee fi abbaa isaa Galaa Wadaajoo irraa lafa seenaa qabeessaa fi qe'ee bu'uura gadaa Oromoo marfata dachee Liiban Laalibbataa Abbuu Seeraa fi Fuullee Odaa Nabee lafa yaa'ii Tuulamaa qe'ee seenaa qabeessatti yoo dhalatu mucaan kun boru kana ta'a yookaan sana ta'a jedhee namni yaadee tokkollee hin turre. Waaqni garuu ni beeka ture. Weellisaan kun miiltoon isaa aartii akka ta'e. Yoo lafti barii didde sila maaliif dhabamaa fadhe bira warri gamasii gamana dubbadhu dubbii barana cirrifte dubbiin hubatte maaliif obsitaa qubatte iyyatti lukkuu callifte dukkanni diddee farrifte. Meeqan rakkatee lafa barii eegaa kun si abdate inni kutatee lafa barii eeguu jirra falmate maaltu si qabee gombisii kottu saffisi akkuma lukkuu jaarii itti buqqisii waarii akkuma lukkuu jaarii itti buqqisii waarii. Bakkalchi bahee bari'uuf duuba nan ga'e goonni baranaa kutatee qeerroo wal ga'e isa baranaa kutadhu goota abdadhu goonni falmataa dhiisaa dhugna maratee ciisa. Goonni falmataa dhiisaa dhugna maratee ciisa. Yoo lafti barii bari'uuf taate dukkana eenyutu bahee dubbataan eegin irrana lugnatu didee kadhataa goonni falmata qeerrasa sanyii leencaa maaltu walirraa deecha. Qeerrasa sanyii leencaa maaltu walirraa deecha. Artistiin kun sirboota namaa guungumullee sagalee namaa akkeessee hin beeku istaayilii yookaan qooqa sagalee kan mataa isaatii qaba. Daadhii Galaan sagalee isaa ukkaamsee sirbuun quuqqaa garaa isaa fi saba isaa keessa jiru baafata. Gaaf kaan immoo sagaleen isaa bu'aa bakakkaati lafaa nama kaasuu gaaf kaan immoo yaa'a bishaaniiti nama hin quuqanii kiiloleedha soora yaadaaf qalbiiti. Irri cincaa'ee gubatee dhaqee haadhaaf abbaa bochisee darbiin fuudhee duulatti naqe. Fedhan gaafatu dirqiidhaan uffata mallattoo loltuu wabiyyootidha durarraa haadha dabbata. Kun abbataan qabame kaan ijjetaan hidhame meeqan lubbuun dhabame dhalli jiruun kakame inni kun jiraatu haaqi dhagate maaltu dargiin hin kufaa jedhe tata abjuudhaan dubbate. Inni kun jiraatu haaqi dhagate maaltu dargiin hin kufaa jedhe tata abjuudhaan dubbate. Atara atara nan tarattara baala gabbisa maafan hambisa. Jechoonni inni fayyadamu daran waaltawaadha, ulfaatoodha, humna qabu. Gaaf kiitii immoo nama waraanuu, lafee namaa cabsuu, gaaf kaan immoo aannanii nama qabbaneessuu, ni miidhaguu, sonaa fi siimboo hawaasaa qabu. Namni namarraa dhalatee naman gurguru. Kunas nasnasii bilillee dhabne kan duru. Meeqatu qomoo daldalaa orma gabbara. Yooma fedhuutiin bara fi ammas jarana. Daldala garba, daldala garba. Maasirni gurraacha nadii jedhu kakate. Meeqatu didee bargamaan bahee baqate. Darri wal xaxee didichaa namni wal shakke. Mal barra akkasii koodee fi koodee wal danqe. Daldala garba, daldala garba. Meeqatu qomoo sabataa nyaate gurgure. Dubbannu dhugaa dharatu kuffisa bule. Daldalli garbaa nu gahee dhiisii kan duru. Mallamni biddeen takkittiif nama gurguru. Dhiisii barana, dhiisii barana, dhiisii barana warri yaan taatu sarana. Dhiisii barana warri yaan taatu sarana. Barreessaa fi weellisaa Daadhii Galaan ogummaa qabu kanaan saba isaa qabsoof kakaasuu qofa osoo hin taane jabaa namaa hidhaa fi hiraarsaaf harka hin kennanneedha. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaasa maqaa mana hidhaa dinqa jira dogokaan hidhatu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofiisaa digirii 100 safara. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaasa maqaa mana hidhaa dinqa jira dogokaan hidhatu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofiisaa digirii 100 safara. Lafti kan qotee bulaa ta'e jedhee gaafa dargiin dubbatee dhoksaan taayitaarra qubate. Lafa gabbaruudhaaf hin beekna gibira inni kootadhaa lafaa ol lubute uummata beelli rukute. Koowwan hidhee fannisaa yoo dubbannee waan isa uummanni illee kana sodaa callisa dhala namaati jennu immoo kurrisa. Gaafa dubbiin affasaa cimtu inni qootatu sabni kute qonnaa lafa amraashitti kenna. Gaafa dubbiin affasaa cimtu inni qootatu sabni kute qonnaa lafa amraashitti kenna. Kooticha hurraa takka hunkurraa kooticha dhoqqe himtuu bosoqqe. Ogeessi kun ogeessa cimaa fi qabsaa'aa ta'uun isaa kabaja inni ogummaa isaatiif qabuun ibsama. Gumii dagaagina aadaa fi afaan Oromoo manneen barnootaa keessatti adda dureen filatamuu irraa ka'ee ogummaa isaatiin Oromiyaa guutuuttis beekame. Meeqan lafa isaa dhabee rakkatee warshaan dureessaa biyya Oromoo fudhatee imimmaan hiyyeessaa cubbuu qabaa maayis nama qaqqabaa dureessi yoo lafa saba isaa fudhatu meeqa keenya kan garaan gubatu gaafii qabaa hiyyeessi garuun dubbatuun walaloo cimaa saamicha lafa Oromoo irratti taasifame balaaleffatu kan Daadhii Galaaniin barreeffamee sirbameedha. Wellisaa fi barreessaa Daadhii Galaan sirboota isaa kanneen akka Boottii Jilbaa, Jabaa Maaltu Jibbaan, Oromiyaa Muummee, Birbirsi Daraareen, Irreechi, Gaafiin Qabaa fi Imimmaan Hiyyeessaa fa'aan kanneen har'a Daadhii irraa adda ba'an hanga dhumaatti garuu kanneen Oromoo fi Oromiyaa waliin jiraatanidha. Okuluu iyyi iyyanda qoome iyyanda qoome iyyanda qoo yaa bariituu waa'een garaa koo namni waan yaadu yaada qeerroo gubbaa garaasaa roorroo garaasaa dubbadhu baasii maal abbaasaa isa ciisee ciisaa garaachaa waan arge nyaatu waan arge baatu kan ofiisaa roobii fakkaatu tokko yoo tokko duuban dhiibee roorroon jabaatu dhibba nammaatu maadii koodeef koodee wal nyaatu namni waan beeku beeka beekii miidhaa qomoosaa roorroo lammiisaa dhiitameetoo maaltu walliisaa dhalataan dhaalee faana gootaa daandii kaleechaa kaayyoo kaleechaa kan wal waallee biitaa balleechaa kukkuluu iyyi iyyanda qoome iyyanda qoome iyyanda qoo yaa bariituu waa'een garaa koo. Kennaa fi dandeettii addaa kan qabu Aartisti Daadhii Galaan goota istiidiyoo qofaa miti, si'eessa waltajjiitis. Walaloon sirboota isaa kan darbe gola seenaa keessaa baasanii namatti himu, kan har'aas namatti agarsiisu, egeree Oromoos ni raagu. Daadhii Galaan mana hidhaa keessatti hiraarsaa ulfaataa isaa fi jaalota isaarra ga'aa ture erga sirriitti dhamdhamee booda sirba isaa Doboqaa jedhuun akkasiin hiraarsaa jarreen mana hidhaa sana ibse. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaasa maqaa mana hidhaa dinqa jira doboqaan dhiqatuu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofii taa digirii 100 safara. Bakka hamaa ta'e tokkotti moggaasa maqaa mana hidhaa dinqa jira doboqaan dhiqatuu jiru bushaadhaa guddaa qaba karaa ofii taa digirii 100 safara. Bara 2000 asitti sirboota ammayyaa, aadaa, qabsoo, irreechaa fi kanneen biroo 15 ol kan hojjete Aartisti Daadhii Galaan Wadaajoo kitaabolee kanneen akka Aangoo Sanyiin Dhaalan, Boolla Nugusa Nyaate, Liiban Liibiyaa Taatee fi kanneen biroos barreesseera. Artistiin kun ilmaan ishee 28 fincila diddaa garbummaa irratti kan dhabde Liiban jajuu fi gootummaa ishii leellisuun alatti guyyaa tokko lafa handhuurri isaa itti bu'ee komachuu baatullee dacheen Liiban garuu garaatti jabaattee Daadhiis nyaatte. Tollii fi galanni Daadhiis dhama raasuu ta'e. Finni gaamoo kaadhibba taree maafaa lagaan nu itti dabare gootaa miti yartuu xifatama roorroo mannaa du'uuf filatama roorroo mannaa du'uuf filatama. Gaaffiin biyyaa biyyee nutti naftu yoo bakkeedhaa sommee ka'e martu ciisee didee kan orma gabbaru duutiin ooltuu guyyaa tokko garu duutiin oltuu guyyaa tokko garu. Aangoo aangoon jaraa jaree itti ta'e meeqa dhiisee biyyaa ba'ee ka'e aangoo se'ee kan waanjoon qabame meeqa du'ee biyyootti makame maaliif maaliif malaan awwaala nu qotu eenyu dhiigee kan eenyu boqotu meeqa sobee sobaan nama ta'e yoo mataan dhiiban bookkisu ka'e roorroo roorroo jibbee sanyii nama jaba dhiiqeeffadhu kormee sin dhaqqaba goota dhiistee lugnarra butatta maaliif sodaan garaatti gubatta duuti duutiin oltuu lubbuun du'a naftu maaliif sodaan kan orma gabbartu gootaaf lugnaan biyyeen hin tuffattu haadha dhiiraa lakkiin dahiyyattu haadha gootaa lakkiin. Daadhii Galaan du'a hin taane du'us awwaalchi isaa garuu kan gootaa ture. Sirna awwaalchaa Daadhii kanarratti artistoonni Oromoo fi hiriyoonni isaa akkasumas qaamoleen garaagaraa kan hirmaatan yoo ta'u, gootummaa fi dandeettii guddaa Daadhiin qabu erga ibsanii booda akka maleetti du'u Artisti Daadhii Galaan Wadaajoo balaaleffataniiru. Qabsaa'aan ni kufaa, qabsoon itti fufaa, kabajnii fi ulfinni kan aartii Oromooti. Samii sii nan ooda, dachii sii nan ooda. Ati heeran qabdu maaliif dhabde hooda? Waaqayyo maal goone maali badiin keenya? Maali maaliif bishaan ta'e dhiigni ol deemtuu keenya? Maal jennee dubbannu atumti nuu himta? Aantee kee fira kee wal jettee dubbatta? Hiriyoonni kan kee iyyanii gadoodan, jaallan kee kan qabsoo mataadhaa hadoodan. Aanteen gaafa aartii guddaa fi xiqqaattu du'a kan kee kana meekkamiin fudhatu? Daadhii heera uumaa jennuu du'a kee kanaanis jedhee haa fudhatu firaa fi aanaanis. Nutti himi Daadhoo jabaa koo abbaa firaa amanuu dhadhabne namuu ija hiraa. Sansalanni diinaa shiboon karchalleetu takka sin dandeenye reebicha lagaatu. Hidhaan dukkan keessaa bara badduu sanuu daadhii hin kuffisne roorroon yeroo sunuu. Maaliree maaliree qeerransoo kiloolee koo sookoo yartuun akkamitti si nyaatte daadhoo koo. Hiibboo nutti ta'e firriyyee gadoode maatiin mala dhabe obbolaan hadoode. Mee immoo maal nuun jette mee immoo maal nuun jette maal immoo dhaammatte. Hafuura dhumaatiin maal immoo dubbatte? Eenyutti dhaammatte fira waa nuun jedhaa? Onneetu nu cabe. Kan du'e Daadhiidha. Harmee keef waa dhaamtee olman ishee kana gadaamessi haadhaa obsaaree miilana. Koodee koo hiriyee ol dhufaa xobbee koo. Du'a kan kee obsuu dadhabe garaan koo. Liiban Liibiyaa taate kan jette dhuguma qe'een kee haannuraa si nyaatte kaasuma. Aartinoo maal jette olmanshee hanganaa gumaata kee sana eenyurraa arganna boolla nugusa nyaatte aangoo sanyiin dhaalamte sadeessoos dhuguma Liiban Liibiyaa taate sagaleen kee dhangaa kilolee marartee gaaffiin qaban jennee deebii isaa argattee egaa. Daadhii kiyya gameessa kutattu, du'a sin oolchinu, maal goona hundattu. Dandeessaa reebaa biyyee hamtuu sana. Tarree goototaatti makami siin jenna. Ati yoo na diddes dhaamsa koo naaf baadhu. Goottan biyyaaf kufan nagaa naaf gaafadhu. Firiin keessan ga'ee ija baase jedhiin. Kaayyoon keessan kalee hin maseenne jedhiin. Dhaamsa koo naaf baadhu, goottan biyyaaf kufan nagaa naaf gaafadhu. Firiin keessan ga'ee ija baase jedhiin. Kaayyoon keessan kalee hin maseenne jedhiin. Eebboo naaf dubbisi kutattuu akka kee. Usmaayyoos Mustafaa warra sabaaf kufe, maaramee kutattuu Yoosef hin dagatin, jaallan biroos laali, hundaa hin hanqatin. Deebiin gaaffii keetii achi jiraa laata? Jaalnadhii Gammadaa wayi achitti argatta. Dachii irraa ni soqna. Ati achi gaadi, xobbee sabaaf cabe egaa nuuf barbaadi. Galaan kee hedduudha. Kan nu biraa qabdu kilolee muuziqaa barruulee katabdu, yoomuu si yaadanna, siidan kee nu keessa. Guyyuu siin dhaadanna, hojiin kee nu boonsa. Biyyeen galabooftee sitti haa salphattu, boolla ati ciistu daadhiin itti haa guutu. Daadhii Galaan jechuun ilmoo kiyya jechuu hin danda'ama. Maaliif, mucaan kun mana barumsaa Dhankaakaa jedhamutti barataayyuu waggaa 11tti hin bare. Gumii afaan Oromoo keessa jiraayyuu achitti argeetan muuziqaa calqabsiise. Mucaan kun maatii dhalettaanii anumatu akkuma ilmoo kiyyaatti lakka, akka artistiitti iyyuu miti. Ani ilmoodhuma kiyyan dhabe jechuun danda'a. Ajjeechaan kun Daadhii Galaan irratti miti kan raawwate, uummata Oromoo irratti raawwate. Maaliif, artistii jechuun kan uummataati. Beektota hunda caala namni artistii hawwatee kan laaluuf kan uummataa waan ta'eef, mootummaanii fi qaamni seeraa akkaataa inni ittiin qophaa'ee hoteela kana heebba baadiyyaa keessatti birrii 80,000 baadiyyaa keessatti kanfalanii waaman, baadiyyaa keessatti dhiisa, magaalaa keessatti 80,000 kanfalamuu fi ta'e jedhameetu iyyuu maallaqni itti qophaa'amee waamamee fi godhame kuniyyuu waan nama shakkisiisudha. Kanaafuu qaamni seeraa, nutis karaa waldaa qabna, waldaa artistootaa qabna, abukaatoo keenyaan qabna. Duukaa buuna, mootummaan naannoo Oromiyaa fi poolisiin Oromiyaa sirnaan waan kana qoratee dhimma kanarra qabee calqaba abbaa qophii kana qopheessee baadiyyaa sanatti waame sana nu gaafatuudha qaba jenna. Du'a mucaa kanaa kan dhufne ofii keenyaa baane malee Daadhii fi miti. Borus Hacaaluu ajjeesu, borus Ittiiqaa ajjeesu, borus ijoollee keenya, ijoollee kana nu jala ajjeesu. Maaliif du'a jennaan, Oromummaa waan dubbate waan biteef qabsaa artistii miti kun, qabsaadha laal, qabsaa ajjeesuu dhiisiiti hija takkaan laaluyyuu hin dandeessu. Uummata Oromootiif qabsaa du'e laal, akka kan ajjeeftu dhiistiiti garagaltee iyyuu laaluu hin dandeessu. Kanaaf akka qaldiitti kan wal dhiifamuu miti jechaadha. Ija ogummaatiin barreessaadha. Walaleessaadha. Inni anaaf jechuun beekaadha. Inni anaaf jechuun nama seenaati. Inni anaaf jechuun mucaa ol guddattuudha. Seenaa kitaaba inni barreesse keessatti, kitaabotni isaa keessattis ta'e sirboonni isaa guutummaan guututti sirboota seenaa qabanidha. Sirboota hiika qabanidha. Inni kanaaf nuuf hiikadha. Daadhii Galaan ana hiriyaadhasi, maatiidhasi, reedi akkuma walii galaatitti anaaf obboleessa jechuu danda'ama. Eega wal barrees karaa waggaa 10dha. Daadhii Galaan nama baay'ee walitti dhiyaannu, ana bichaa oduu hin ta'in obboleewwan kootiin, maatii haadha abbaa kootiin ayyaan dhoggaa dhufe sagantaa hin qopheessina. Akka baandii keenyatitti jala bultii dhufee nu bira bulee, nu bira oolee, torban tokko ta'ee, torban 2 maatii tokko kan obboleessa tokko qaba Adaama Finfinnee irraa jedhee an dhufu mana kooti. Mana kiyyas, mana maatii kootis jechaadha. Ani akka waliigalaatitti artisti Daadhii Galaan anaaf waa hundaa hoora akka ta'e, ana biraa iccitiis waan hundaa anumaan mari'ata. Oromoon nama seenaa, nama aartii Oromoo iddoo tokkoon ga'e, sirboonni isaatis akkuma beektuni sirboota qabsootiin calqabee amma yeroo amma bara boqotuu kanatti sirboota qabsootiin albaba isaa Imimmaan Iyyeechaa jedhurreen kitaaba isaatirreen baruma baranaa bara 2011 kana eebbisiise. Ani Oromoon nama guddaa dhabne, egaa maal godhuu danda'an, gumaasaa Rabbi nuuf haa barbaadu, Rabbi bichaas miti. Uummanni naannoo Liibanis, naannoo inni itti dhalate, naannoo inni itti du'es, naannoo inni itti dhalates tokkuma. Poolisii wajjin ta'anii nurreen immoo akka artistiititti nama isa ajjeese kana to'annoo jala akka oolu tattaaffii guddaa godhuu qaba. Uummanni naannoo kanaa jaarsaa jaartii, qeerroo qarree utuu hin jedhin jaroonni kun akka to'annaa jala oolan xaxxaarrii lifaatii guddaa godhuu qabnaan jedha. Daadhii Galaanaa fi hiriyaadha. Hiriyaa bira darbee Daadhii Galaanaan. Qabsoo keessatti qabsaa ilma Oromooti. Akka artiistii tokko bichaa odoo hin ta'in akka qabsaa tokkottan isa ilaala. Har'a qeerroo tokko dhabne, nama jabaa tokko dhabne. Kan ammoo yoomuu qeerroon Oromiyaa gumaa isaa hin baasu jedhee abdiin qaba. Bakka jirutti namticha kana seeratti akka nu dhiyeessan, akka seeran to'annoo seeraa jala oolee arguu fedha. Uummata kana bu'aa oole. Dachee Oromiyaa bu'aa oole. Kana isaan duras san godhaa turan. Har'as nurraan cinnee jechuudha kun. Itti yaaddamee natti fakkaata malee dachee qa'ee abbaa isaati irratti bakka itti dhalatetti du'uu hin qabu iyyuu Daadhii Galaan. Odoo yeroo san yeroo diinni isa reebu san du'ee raate nan gaddisiisu. Daadhiin kanuma laphee isaa rukutamu qofa argine. Xiitiin kun dogoggora miti. Daadhii ilaamanii rukutan. Daadhiin harka diinatu nyaate. Daadhiin rasaasa tokkoon deebii tokko jecha tokkoon hin dubbatin, nagaatti illee nunaan hin jedhin, dhiiga natti agarsiise. Daqiiqaa lamallee hin turin daadhiin harkatti kufee du'e. Daadhiin akkuma dhaammate, daadhiin akkuma boo'etti liiban liibiyaa isaa taate. Daadhiin dogoggoraan hin duune. Impeeriyaalistiin erga darbee shute, Fiwudaalistiin jaraa songeen nu rukute, Goofariif zawdii dibbi dibbii tiraa, Sooshaalistii butee nyaatee sirni biraa, Diimoo diiman kiraa abiyyootii biraa. Kan orma fayyadu lammii isaa baqate, gaaf tokko deebi'aa abjuu isaa fixate. Budeenni abbaan dhalchee yoo abbaatti bahe, yookaan gatiin qabu albaaqecha ta'ee, bineensa labbarii wallaaleraa ta'e. Isa beekaa diduu beekaa of fakkeeche, yerootu deebisaa suuta bira geeche. Nama xurree maqee imallisa dhibee, seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Nama xurree maqee imallisa dhibee, seenaa jajal'isaa xurii itti dibee. Beekan sanyii abbaa abbaarraa dhalata, dabeerotu dabee sanyii abbaa dagata. Dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu, karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu, karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Garaa kutattee kutata lammi, callisee bulee gowwaa fe'a namni, kan ichoo alagaa okkoluun fayyu, isa dhugaa dubbatee borrisee hayyu. Dhiira garaa kutattee kutata lammi, callisee bulee gowwaa fe'a namni, kan ichoo alagaa okkoluun fayyu, isa dhugaa dubbatee borrisee hayyu. Kalambaa dirree dirra kaleessa, kalambaa dirree dirra kaleessa ragaa situ ta'e, ilma abbaa wallaalame kunoo nutti ka'e. Kan garaa baraa baruma tiika, kan garaa baraa baruma tiika barruu bira gahe, baddiluun cittoorratti fantoo nutti ta'e. Yoo galtuun diddee sirratti baachuu, yoo galtuun diddee sirratti baachuu abbaa dhalchee mamte, ittimii ofaa hubattu bakka argamte. Yoo galtuun diddee sirratti baachuu, yoo galtuun diddee sirratti baachuu abbaa dhalchee mamte, ittimii ofaa hubattu bakka argamte. Kalambaa dirree dirra kaleessa, kalambaa dirree dirra kaleessa ragaa situ ta'e, jarrabbaan wallaalame kunoo nutti ka'e. Yoo rakkoon qabdee rakkate dhiirri, yoo rakkoon qabdee rakkate dhiirri ittuu cima malee, hardhallee hambaartu nu mormaa jarri kalee. Yoo garaan ol fee dadhabe maayii, yoo garaan ol fee dadhabe maayii dubbiin ifa baha. Maaf sanyiin abbaan qabne abbaa nutti ta'a. Yookaan intiin nurratti faartu hafteen jara kalee. Har'allee iyyaa jira gulguun nama qalee. Garaa fi baraan baraan lakkoofnu, garaa fi baraan baraan lakkoofnu, lakkoofsi nu gahe. Numatu waliin morma silaa orma ta'e. Kan garaa baraa baruma beeka, kan garaa baraa baruma beeka, barruu bira gahe. Kan lammii wal nyaatu nu dhibee farra ta'e. Bara lammiin rakkatee beelatti mufe, ni kan nyaas maatii duubata dhufe, namni muddaa nyaatee beela rakkate, bara hongee shankutee seenan dubbate. Jarri sanyii aangoodhaan hanga bare, inni kunoo booyee boochise malee, kan arbanyaa baandaan beekee wallole, bara dhugaan daaqee sobatti tole. Kan bara sii kaasee kan bara lufe, tokko ka'ee muudaa yoo tokko kufe, inni sumnaan baay'ee bokkise kalee, warra dubbiin aangoo dhagarte malee. Ilma abbaa yaamuu yoo ilma ta'e, ifachaan seeraa seeratti ba'e, harma hodhaas taanaan seera tutuma, maaliif sobaan boochee duuta hundumaa. Namni sobaan ililchee haqatti iyyu, duuka darbee deemaa wanni kamiyyuu, inni dhugaa daaree deemu ulfina, maaliif lammii maaloo maa wal jibbina. Isa dhugaa aaree keechi gubate, akka sanyii.